Hordoftoota kiyya kabajamoo fi jaallatamoo akkamitti jirtan fayyaadhaan nageenya isin badhaadha. Baganaa jiraattan argeessanii jawween tokkichi saba jechuudha. Har'a karaa tiktaakitiin bilic jedhee akka hangaasuu roobaa. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Waan nama ajaa'ibu duuba guyyaa daqiiqaa muraasa keessa jechuudha. Daqiiqaa muraasa keessatti tiktaakiin isaa miiliyoon 1 miiliyoon hin seenu. Waan ajaa'iba 1 miiliyoon seenu. Viyuun isaa gara miiliyoonaa dabree jira. Afaan Amaaraatiif afaan Oromooleen. Asirraa maal barattii yoo jenne ilaalle bilchiginnaan faarsitee bultoonni yoo yaadattan Abiy Ahmedii fi Shimallis Abdiisaa Adaanech Abeebee warra sadeen kana bilchiginnaan karaa feesbuukiitiin sooshaal miidiyaan isaanii akka faaloora guddaa horatu keessattuu kan muummicha ministeeratii fi kan Shimallis Abdiisaa miiliyoona 10 chaalenjii seensisuu qabna kan jedhu qotee bulaa nyaatee dhugee hin beeyne ka waa'ee elektiroonikii hin beeyne ka waa'ee sooshaal miidiyaa hin beeyne dirqiidhaan chaayinarraa kumaatama elektiroonikii kumaatamaan bitanii harka naqan gandarraa hanga aanaa godinatti Oromiyaa tana guutuu Itoophiyaa guutuu dirqiidhaan duula chaalenjii muummicha ministeeraa miiliyoona 10 seensifna jedhuun dirqiidhaan faaloo nama gosaa turan jechuudha. Dirqiidhaan miiliyooni 6 fi wayi tuqaa 8 akkasii ka Abiy Ahmed qabu hundinuu feekidha. Feek jechuudha. Maaliif qotee bulaan fooloo godhe elektiroonikii waan hin qabneef interneeta waan hin qabneef sooshaal miidiyaa umrii isaa guutuu fayyadamee waan hin beekneef irra deebi'ee fayyadamu jechuudha. Irra deebi'ee fooloo goosanii dabra jechuudha. Sii gala. Ka Jaawar Mahammad gaddeebi nama rabbiin ol qabe abbaan fedhe irra duuleef gaddeebisuu hin danda'u jechuudha. Jaawar Mahammad faaloo naa godhaan jedhu faalooraaf illee hin cinqamu. Audiensiif hin cinqamu. Maaliif hojii isaatu akkati faaloo dirqamaan akka bilchiginnaa faaloo gootu tolche jechuudha. Sabadhiis uummata Oromoo kan inni rakkoo isaa dubbatuuf kan inni miidhama isaa dubbatuuf itti dhis bilchigina kan jaalatuuf kan jaalannes diinni isaatis akka faaloo godhu kan godhu dandeettii fi hojii inni hojjetu jechuudha. Dandeettii isaatiin dirqamtee funya ura laal akkasitti fooloo tolchite jechuudha. Si galaan milaal waan ajaa'ibaa garaagarummaa namoota dirqiin faaloo na godhaa ana gartee liidera keessanii piraayim ministeera keessanii ana gartee piraayim ministeera Itoophiyaati fooloo na tolcha amma inumaayyuu faarsitee bultoonni bara harkaa wal fuute faarsitee bultoonni andakavariif kuunilleen harkaa wal fuudhanii deengadda akka East Africaatti liideroota gara sooshaal miidiyaa dhufan keessaa warra faaloo warra gurguddaa beekamtii qaban dirqiidhaan fooloo hojjetanii halkanii guyyaatti kadhattanii baajara itti dhangalaaftanii fake followers qabatee namicha deemu akka Afrikaa number 1 jettan jechuudha. This is the organic follower jechuudha. Amma Jaawar kun dirqiidhaan ka faaloo godhu jira. Kan jaalalaa akka keenya kanatti faaloo godhutti jira. Maaliif sabaaf dhugaa dubbata. Dhugaa sabaa dabarseen kennu uummata Oromootii fi hawaasa cunqurfamoota hundaaf kan sagalee ta'u jechuudha. Kana jechuu agartee namni followeraaf hin jinqamu. Arda within 40 minutes keessatti 1 million followers godhe 1 million view godhe akka ajaa'ibaa kanatti agartee tiktaakii kana miila takkaan dhaabe jechuudha. Kanaaf follower tochuu itti fufaa. Bilchiginnaan maallaqaan faaloo haa gootu. Jaawar Mahammad ammoo hojii isaatii fi dandeettii isaatiin nami hundinuu akka faaloo godhu duutii fi sheer godhaa isin warri quuqamtooti sabaatii fi miidhaan uummata Oromoo dhugaadha sabni keenya nu jalaa miidhamaa jira jettanii warri dhugaa
dhugaa hordoftan jechuudha. Dhugaaf dhaabbattan sabaaf quuqamtan jechuudha. Warri dhugaa Oromoo ukkaamsitan ammoo likki isin galchin arguuf teessan ammoo isin faaloora isaa kana wallahi billahi yaa salaam.